kabajamtoota hordoftoota sagantaa kiyyaa akkuma tanaan dura waadaa galee waa'ee amantii waaqeffannaa bu'uura amantii waaqeffannaa waan tokko tokko warra baratuu barbaadaniif dabarsee waadaa galetti tanaan dura maddi amantii waaqeffannaadhaa hawaasa Oromoo ta'uu akkuma kitaabni qulqulluun madda kiristaanaa quraanni madda islaamaa ta'an immoo maddi amantii waaqeffannaadhaa saba Oromootii jee madda himeen jira. Waaqeffannaa jechuun maal jechuudha kan jedhusi waaqeffannaan amantii waaqa tokkottis amananii ayyaana dachee ofiitii fi ayyaana saba ofiitti kadhatanii waaqeffannaan Oromoon waaqasin kadhataa dirreesin kadhataa ulfaa ofiitiin kadhataa saba ayyaana saba isaatis waaqa fincaa sadeen tuulamaa jedhee 90 garaa solan booranaa jedhee kadhatee Oromoon maal akka kadhatu waaqeffannaa maal akka kadhatu ibseen ture. Har'a immoo waaqeffataa ta'uun of ta'uudha kan jedhuu fi of ta'uu jechuun maal jechuudha kan jiru yaada dabarsuu barbaada. Of ta'uu jechuun waaqeffataa ta'uudha, waaqeffataa ta'uunis of ta'uudha. Of ta'uu jechuun maal jechuudha oggaa jennee dirree ofii fakkaata ta'anii ummata duudhaa ofii fakkaatanii abbaa ofii fakkaatanii aadaa ofii fakkaatanii saba ofii fakkaatanii oduu kan biraa fakkaanne of ta'anii argamuudha jechuudha of ta'uu jechuun. Kanaafuu of ta'anii argamuun immoo seera uumamaatii namni of hin taane dura seera uumamaatirraa guruu isaati. Kanaaf yakkamaa ta'a malee fayyadamaa ta'uu hin danda'u. Kanaaf waaqeffataa ta'uun of ta'uudha oggaa jennu ayyaana saba biraan kadhannu dirree saba biraan kadhannu ayyaana saba keenya kadhannaa afaan keenyaan kadhannaa aadaa keenyaan kadhannaa akka warri biraatti kadhatutti fi akka nu itti kadhannu garaagarummaa qabaa. Oromoon irreecha qabateet okolee qabateet dubartii siinqee qabattee dhiirri waddeecha qabatee malkaa tulluutti ba'ee irreeffatee eebbifatee waaqa isaa kadhataa jechaadha. Kuni kan kadhatu dirree isaatii kan kadhatu afaan isaatiin lammata aadaa isaatiin of ta'uu jechuun akkanatti afaan ofiitiin dirree ofii akka aadaa ofiititti akka duudhaa ofiititti kadhatu jechuudha of ta'uu jechuudha. Kana hoo ta'uu baannee of ta'uudhaa ala taane jechaadha. Amma fakkeenyaaf uummanni Arabaa kan Islaama ta'ee dirree isaa Makkaa Madiinaa ulfeechee kadhatee duudhaa abboota isaa warra akka Abrahaam, Yisaaq kaan jedhee duudhaa ofii kabajee jiraatee kadhatu kunis isaanuu of ta'anii jechaadha. Gara biraatiin hojiin isaanii waaqeffatan tokko jechaadha. Of ta'uu jechuun eega of ta'anii, eega dirree ofii kadhatanii, eega duudhaa ofii kadhatanii, eega afaan ofiitiin kadhatanii, eega aadaa ofiitiin kadhatanii of ta'an jechaadha. Isaanis waan biraatiin miti. Deemee namni kamuu sabni kamuu of ta'uu qaba jechaadha. Uummanni Israa'eliitis hoggaa fudhannee uummata aadaa ofiitiin ayyaana ofii kan nama biraa oduu hin ta'in of ta'ee dirree ofii kadhatee mannoo dirree uumaa ofii kadhatee ayyaana saba biraa oduu fudhatiin kan ofiititti amanee bulu jechaadha. Uummata biraatitu ayyaana Israa'el jedhee kadhata malee Israa'el ayyaana saba biraan kadhatu. Kanaafuu uummanni Israa'eliitis uummata of ta'ee jechuu dandeenya. Kanaafuu deemee Oromoonis eega of ta'ee Arabnis eega of ta'ee Israa'elis eega of ta'anii
of ta'uu jechuun waaqeffataa ta'uudha. Waaqeffataa ta'uun of ta'uudha kan jennu saniini gochi isaanii wal fakkeessisaa jechaadha. Egaa of ta'uu dhabuun hoo dirree ofii kadhatuu dhiisanii dirree ambaa kadhatan, hoo dirree ofii kabajuu dhiisanii dirree ambaa kabajan, hoo ayyaana ofii kabajuu dhiisanii ayyaana ambaa kabajan, hoo afaan ofiitiin kadhatuu dhiisanii afaan ambaatiin kadhatan, hoo akka aadaa saba ofiitti kadhatuu baatanii akka aadaa saba biraatitti kadhatan, hoo uffata akka aadaa teenyatitti uffannee dhiifnee akka aadaa ambaatitti uffannee kadhan, hoo maqaa keenya dhiifnee maqaa biraa baafanne of ta'uudha ala nu taasisaa jechaadha. Amba taane malee of hin taane. Warri alatti duudhaa ofii qaba karaa akka duudhaa ofiitti amantii ofii afaan ofiitiin dirree ofii kabajee uffata aadaa ofii uffatee waaqa dirree ofii kabajee kadhate suni warra of ta'e. Warri biraa garuu warri amba fakkaatu, warri ayyaana ambaa kadhatu, warri aadaa ambaa kabaju, warri afaan ambaatiin kadhatu of ta'uu dhabuu isaaniitti agarsiisaa jechaadha. Kanaafuu of ta'uu dhabuun immoo karaa uumamatirraa goruu waan ta'eef, karaa waaqatirraayis goruu waan ta'eef ayyaantummaa nu dhabsiisaa. Ayyaana nu kenne dhiifneet ayyaana ambaa kadhannaa, ayyaana dirree teenyaa dhiifneet dirree irraa fayyadamnu kan irraa nyaannu kan irraa dhugnu kan irra bobbaanee galu dhiifneet dirree teenya salphifnee dirree ambaa kabanyaa. Kunikaa gantummaa ta'aa waaqa biratti fudhataman qabu. Kadhanneetis ayyaana ambaa sanirraa isin argannu keenyas hin gannaa jidduutti fayyadamaa ta'uu dhabnaa jechaadha. Kan immoo tokkummaa keenyas ayyaantummaa keenyas jagnummaa keenyas beekumsa keenyas waliigaltee keenyas hir'isaa deemaa. Kanaafuu tokkummaa nu dhabsiisaa, ayyaana keenyas nu dhabsiisaa. Kan ambaa kadhannaa ayyaanni ambaa immoo warraaf tola malee nuun tolu. Kanaaf waaqeffataa ta'uun of ta'uudha. Kan of ta'e hunduu waaqeffataadha. Oromoo qofaa miti. Akkuma sabni Israa'el of ta'ee waan ambaa dhiisee kan ofiitti eega kadhatee kan ofiitti bulee innis waaqeffataadhaan tokkuma jechaadha. Uummanni Arabaatis dirree ofii kadhatee ayyaantuu ofii kabajee aadaa ofii kabajee afaan ofiitiin kadhatee uffata ofii aadaa ofiitti uffatee waggaa kan kadhatu taate of ta'e jechaadha. Waaqeffataadhaan tokkuma jechaadha. Of ta'uu waaqeffataa ta'uudha. Waaqeffataa ta'uun of ta'uudha jechuu dandeenya. Kanaafuu waaqeffataa ta'uu jechuun of ta'uudha kan jedhu haala kanaan isinii ibsaa. Egaa of dura immoo mata duree biraa fudhadheetan irratti yaada isinii kennaa. Har'aa fi of ta'uu jechuun maal jechuudha kan jedhu kanarrattan isinii ibsaa. Gaaffii yoo qabaattan namni gaaffii qabu, namni yaada qabu gara adda addaatiin gara isatti toleeni na gaafatuu hin danda'a. Ammaa fi ani isinii dabarsu kanumaa galatoomadha. Egaa qulqulloomni viidiyoo kiyyaati irratti hir'inni jiraachuu hin danda'a. Teeknikaalis wanni tokko tokko gara kiyyaan hir'ina qabaachuu danda'a. Qulqulloomina viidiyoo oduun ta'ini qulqulloomina yaadaa fudhattanii akka itti fayyadamtanan ergaa isinii dabarsaa galatooma.